بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله فيديو كان كيستي أحكام تجويدا كيسا، أحكام ميمي سكونا كلالو. الحكم الثاني الإخفاء. حكمي ميمي سكونا قبض كيسا حكمي تكفان إدغام جنة دبرسنة، حكمي لما فادا الإخفاء، إخفاء قتشورا جد. إذا إخفاء جتون أكا لغات يولالو الستر، أخفيت شيء أكجتو واتكو أكسي أكجتو. إخفاء جتون الستر دكسودا جتا واتكو دكسودا. أكا اصطلاحات مو أكا ورا تجويداتي، حرفي تكو يراد بنو إظهار يوكا إدغام جدو غونيتي دبتو إظهار سدونغورين إدغام سدونغورين شدة لأن ألتي غنى اتغوني دبتشو دا غرو غرا إظهار سنفكاتا غرا إفا غروس akka idgaamaat fakkeessinee jidduu kanatti dubbachuudha insha Allah. Egaa hukmiin idgaamaa hukmiin ikhfaati duba تخفى الميم الساكنة بغنة إذا أتى بعدها حرف واحد وهو الباء. ميمي سكونة بودا يرو حرفين تكو حروف هجاء كيستي حرفين تكو يرو رفو ميمين تون ند أكفمتي. إخفاء جتون تقسو جنة الري ميمي تنا دوكسينيتي قرانا. حرفين سوني مالي حرفين با يرو رفو ميمي سكونا بودا فكينيا في ميمي سكونا تنا شي بودا مالتو رفيرا حرفي با أستتوني ميمي سكوناتي شي بودا مالتو رفي حرفي با يرو حرفين با تندفو إخفاء غوني قرانا ميمي سكونا تنا دوكفيني قرانا جتشادا. فكينيا في جتش ربي قلتي ترميهم بحجارة جتش كان يرو قرانو ترميهم بحجارة هنجين ترميهم يجنو إفا كون إظهار غوني جدام. أما قالوا إدغام يوغونس حرفي بوداسن كيسا قلشو جنة ترى أكست سنقرانو جدو مكانتي ترميهم بحجارة ترميهم بحجارة هدين كني حالة كنا فكاته قرانا جتشا شكل نساء حالة كنا تيرو إخفاء غوني قرانو ميمي سكونا فكين برا وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين كستي غنا هنديس نغارو وما هم بمؤمنين جنة دربو سمتي غنا الرتلو قبنا وما هم بمؤمنين إن شاء الله. حكمين ميمي سكونا قبدو كلام فا إخفاء كان فكاتا إن شاء الله كسدفاتي ففنا ربي فده. الحكم الثالث الإظهار. أحكام ميمي سكونا قبدو كيسا كسدفها إظهار جتشودا. إظهار جتشون لغة البيان واتكو إفا قولودا. إظهار جتشون واتكو إفا قولودا. أكا اصطلاحات تمو أكا علماء تجويدا برتي إخراج كل حرف من مخرجه من غير زيادة في الغنة. حرفي تكو حرفي بكا مخرج إساتي بكا إن به باسودا غنة زيادة قرودا التي أدو غنة زيادة هنقولين بكو ما إساسني باسو فكين نون تنا نون تنا ميمي تنا واي ميمي دبتشا جرا ميمي تنا ما بكا إشين باتسن هم جنة مدي هم إن زيادة تنقون يجا هم فيها جن هم فيها أم لم أم لم إفقون شي جتا البيان جنة الر إفقولو جنة الر إظهار جتون دوبا أما يروق رانو هم فيها جنة تولي. دوبا الحكم الثالث الإظهار. حكم إظهار ميم سكونا قبض كيسا تظهر الميم الساكنة إذا أتى بعدها حرف من حروف الهجاء إلا الميم والباء. ميم سكونات إفا قدمتي يروق رانو إظهار قدمتي إشي بودا حرفين حروفني عربة هندساني يرو رفاني حرفين لما أدوها فاني حرفين هندي يرو رفاني إفا قدمتي حرفين لما سوني تكو حرفي ميم حرفي إدغامة حرفي باء حرفي إخفاء حرفي لما كان ألا والرجل يرو رفاني حرفين هندي إفا قوني قرانا جتشادا إفا قوني قرانا أكفا كينياتي هم فيها هم فيها أكست قرانا جتشا أم لم تنذرهم لا يؤمنون إظهار غناء تنقونو أم لم إنجنو أم لم إفقوني جتشا لم تنذرهم مالف Asitti miimii tana booda maaltu dhufeera? Baan hin dhufne, miimiin hin dhufne. Baa fi miimiin ala harfiin dhufnaan izhaara goona. Asi maaltu dhufeera? Faatu dhufeera. Kanaafuu hum fiihaa jenna. Asitti am miim tana booda maaltu dhufeera? Laamiitu dhufeera. Kanaafuu am lam jennee qaraana. Ammas asitti miimii booda maaltu dhufeera? Miimii sukuunaa taatu dhufeera. Kanaafuu am lam tunzirhum laa yu'minuun. Haala kanaatiin qaraana jecha inshaallah. Mallattoon ishee ofumaa miimiin tuni yeroo izhaara goonu mallattoo sukuunaa qabdi. Akkasa idgaamaa sani sukuunaan alatti hin barreeffamtu. Haala kanaatiinis nu galuu ni danda'a inshaallah. Fakkeenya biraa yoo ilaallu, fakkeenya izhaaratti goonu keessa, fakkeenyaaf am am amintum yeroo jennu, ishee booda miimii tana booda aan waan dhufeeruuf am amintum jenna. Am amintum hin jennu. Akkuma fakkeenya, akka fakkeenya biraatti taan yoo dhufu miimii booda yamtaruun, yamtaruun ifa gooneeti qaraana jecha inshaallah. Haala kanaatiin irraa fudhachuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf jiimiin yoo dhufu ishee booda anna lahum jannaat, lahum ifa godhuu qabna. Am akkasitti haan yoo dhufu am hasibetum akkasitti ifa goone qara'uu qabna. Inshaallah kana of eeggachuu nu feesisa. Duuba faayidaan asirra faayidaa tokko, yeroo idgaamaan qara'uu faayidaan mallattoon isaa akkamittiin barreessamu, sukuuna irratti hin goonu, mataa irratti mallattoo sukuunaa xiqqoottii san irratti hin goonu jecha. Haala kanaatiin barreeffama. Yeroo idgaama goonu haala kanaatiin barreeffama. Yeroo ikhfaa godhamu ammoo, ikhfaa goone yeroo qaraanu sukuunni ittiin godhamu, garuu harfiin fuuldura jiru sun, harfiin fuuldura jiru sun shaddaa hin godhatu. Haala kanaatiin barreeffama. Kanaan irraa baruu ni dandeessan jechaadha. Inni kun garuu gunnaa miimiin kuni bakka idgaama godhamutti shaddaan irra kaayama jecha. Yeroo ikhfaa qaraanuu ammoo, yeroo ikhfaa qaraanuu quraana keessatti mallattoo sukuunaa tana kaaya jecha. Mallattoo sukuunaa tana irra kaa'amti miimatii san irra. Kanaanis baruu qabda. Bakka tun qabdutti ifa gootanii, izhaara gootanii qaraatuu jecha. Fakkeenyaaf hum fiihaa odoo ishiin hin jiraanne, tunuu yoo hin jiraanne, harfiin faa dhufuudhaan hum fiihaa jennee qara'uu qabna. Garuu akka nuuf laafuuf yookaan akka ifa nuu ta'uuf miimii tana mallattoo sukuunaa tana irra kaa'a jecha inshaallah. Kana akka irraa baratan abdii qaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haga darsii biraatii walitti dhufna.